Xiqqeenna kiyyarraa haadhaaf abbaan hin guddanne. Sinii galee achirraa darbee Rabbi rahmata si haa godhu, akka wanti yana guddiste. Ala kulli haal darbamaa guddadhe. Sinii galee gizee goommana, namni goommana hin beekne jirtanii. Goommana beela'ee, goommana nyaadhee, goommanaaf tumamee guddadheedhaan qalbisaa. Garuu warra bakka san hin jiru lukkuu nyaanna, alhamdulillahi rabbil aalamiin. San hunda keessa darbee Rabbiin giddiin qabu, ani haadhaaf abbaa kiyyaa takkittiidha. Mee namni Roobee Arsii jirta, warri akkiyyaa beeytan, isiin takkittii warri jettan azalaa barreeffadhaa. Haadhaaf abbaa kiyyaa ani takkittiidha, takkittiidha. Anaa takkittii san Rabbi ilmoo lama naa kenne, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Hireen eenyumaafuu dabdi, hireen naa dabde. Ijoollee tiyya waggaa 17 adda tiyyan guddise. Ijoollee tiyya boloqqee itti soree. Boloqqee bira taree jabaadhee, boloqqee saniin waa godhadhee, Adaamaa galee mana kireeffadhee akka namaatti barsiifachaa, qaraasifachaa guddifachaa ture. Nin dadhabe, aqimii kiyyaa ol ta'e, nama na gargaaru hin qabu. Jara lamaan walitti gatee siddatii biraa karaa qabe. Gaafa siddatii deemu daa'imni kiyya kabadee haga har'aa nama sagalee naa ta'u dhabe, Oromoo biraa harka dhabe kana Innaatee babahaar hedaa ini aliqqammaxim jedhee 03 keessaa bahee bade Saaladdiiniin kiyya. An obboleettiin teessan jabduun ilma lama dhabee akkana asirra taa'ee isinitti haasa'u jira. Dhageeffadhaa. Gaafa inni gabbayee bade, gabbayee nama takka birrii na gargaaran jenne, yaa Oromoo isgoo sagalee naa ta'a jedhe. Isgoo Oromoo sagalee naa ta'a. Mee nama sagalee ta'u biraan naa ga'a. Mubaarak Musammaa biraan naa ga'a. Aslii biraan naa ga'a. Ekalee biraan naa ga'a. Viidiyoo hojjedhe. Maal taate, hin maraatte moo fayyaa qabdu nama naan jedhuun dhabe Oromoo. Namni kun hin maraate moo fayyaa qabaa nama naan jedhuun dhabe. Tasfaa kutee daa'ima kiyya yoo biyya galellee yoo argadhes waan jiraachisu waanuma kalee sanitti deebi'a waan jedhu nama kadhee qaamaa naa dalagaa jedhee nama kadhadhee, namni qaamaa naa dalagu sun gimmaasha naa dhiisee waan mootummaa qofa narraa fudhatee dalagadhee garaan sabrii na dhabee, ammas yoo nama du'aayii godhu arge ana ol seenee sadaqa. Dhageeffadhaa. Masgiida yoo ijaaran ana muddama seenee sadaqa. Ebalu beelee yoo jedhan ana fiigee muddama sadaqata. Nama sadaqa sanii himuun barbaadu waan ta'eef. Harki duwwatti naafee humnaa tiyya. Ofirraa nama dhabnaan deengadda ka'ee waan qabadhu dhabee tokkicha ani qe'eetti achitti barsiise maanjaa fi qaada barsiisaa osoo jiru, barumsa shufrinnaa harka tokkoon, barumsa harka tokkoon kaan dhabnaa osoo barsiisaa jiru, daa'ima kiyya ani waan bira hin jirreef, waan aanaa aalii hin qabneef dabarfamee daa'ima kiyya wana mana, ani yoo isin dubbadhe barii isin boochisuu danda'a bara, mana warra itti kireeffameen daa'imni kiyya dabarfamee kenname. Dhageeffadhaa, warri ilma gattanii yaatan. Isin jala jira uddaqaatitti waan Mubaarak reef haasa'u. Dhageeffadhaa. Waan ani nama hin qabneef daa'imni kiyya ilma ofiitiin jijjiiramee osoo waraana hin gahin kenname. Dhageeffadhaa qalbitti. Wanni na boochisu jira bari hin boo'oo jedhellee na boochisa seenaan kiyya. Ilmoon kiyya dabarfamee ilma ofiitiin jijjiiramee waraana kenname. Osoo deemuu hin gahin. Abshir, abshir, suuta dubbadhu, miira keessaa bahe, abshir. Ani abbaan qabu, haadhan qabu, obboleessan qabu, lamaan obboleeyyanii haadha jedhee guddifadhe lachuu dhabe har'a. Maal mee isinitti osoo isin taate akkamitti isin amma akkamitti dhugaa irratti wal baatanii akkamitti hin dubbattanii? Dhugaa dubbanna. Har'a san bira darbee obsee of danda'ee Itoophiyaa deeme, birrii takka osoo hin qabaatiin madaamin sa'aatii isin bira dhaabadhe kanatti ba'an boonnan anaa tikkeetti sii mura habiibti na himaa naan jette, anaa si deebisa dhayxee ijaan laaluu ni dandeetta naan jette, een hin danda'an jee, yoo na ajjeesanis na ajjeesanii mukuma san keessa deeman jee, natummaan na fakkadi malee garuu birrii hin qabu barin jee, birrii ji'a tokko an dalage irratti ji'a tokko natsaa naa kennite galee Itoophiyaa, obboleewwan kiyya. Galee gana Jamiilaa namni hin beekne jirtanii hin jirtanii bara itti dawwalee jamuun jedheen, nama na fuudhus hin qabu jeen, ijoollee tiyya mana kireessa jarri facaatee jirti, nama na fuudhus hin qabu, jamuu na takabbaluu dandeettan jeen. Homa jette naan jette Jamiilaan, nama baay'ee takabbalaa haranii jechuudha. Homa jette naan jette. Kutannoo kiyyaan bu'een, obboleettiin teessan osoo gar tokko nan dhibin gadi bu'ee bakka dheengadda isheetii jette ajjeesan san. Osoo akkana dhaabbatanii akkanni uummanni dhaabbatu, wallaahi wabillaahi, bira taree dhaqee mucaa kiyya bira. Isinii maxxansa, viidiyoo barbaadan jala seenaa laalladhaa. Nama afur moo shanii wajji waraana isaanii wajjin ka'ee dhufe fotoo bira dhaqe. Namichi maal naan jee? "Ati friendii isaati malee haadha isaatii miti, systemaaf dhufte" naan jee. Yoo kana mucaa kiyya xiyyitii harkaa baara ka'eedha jedhanii. Ummaa biyya jee hundi natti fiigu, hundi waraana isaanii lafa kaa'ate na dubbisiisan jechuudha. Isinii galee dura shakkiidha jechuudha. Mucaan nan agarre, dhufuu kiyyatti hin yaadne, mulumaan eeyne jechuudha. "እናቴ ህልም ነው ወይስ እናቴ መጣ ነው?" jedhe mucaan kiyya waraana keessa natti fiige. "እውነት ህልም ነው እናቴ መጣ ነው ግን እውነት ነው እንዴ?" Kana quba qabdanii, yaa Oromoo, yaa lalaa mana haramaa jirtan. Kana hunda quba qabdanii, ani obboleettiin teesse madaa akkanaa baadhee mana madaamii ta'a. Isinii galee gaafa kana haa galatoomanii, daa'ima kiyyaan wal argee, fotoo wajji ka'ee, gaafa kaan illee Adaamatti naayyuu bilbilanii itti deebi'ee daa'ima kiyya sallaalee dubbisee, gaafa daa'imni kiyya kana caalaa waa rakkate waan godhuuf hin qabu waan jedha, amma Dubaayitti deebi'e. Ji'a tokko gaheera dugda dhufe. Garuu saalattiin kiyyan argine edeetti bulee jechuudha. Nama sagalee mucaa kanaa ta'ee naa maxxansu dhabe. Akkuma ree Mubaarak jedhee, "Ilmoon teessan kararra deemtee kadhatti" jedhu, Mubaarak dhugaa jedhe. Takka soban jenne, dubbii dhugaati. Sinii galee har'a yookiin daa'imni kiyya barandaa jiran beeku, yookiin harka namaa jiran beeku, yookiin du'ee jiran beeku. Sinii galaami. Kanaafi kiyya haasaameen dhumu, wanni godhuu qabdanii, Mubaarak, humna qabdaa. Dhageettii namaa qabdaa, Rabbi dandeettii sii kenne irraa si haa dabalu, akka haadhummaatti, akka obboleettii hangafaatti akkatti si eebbisa. Nuti ammaan booda wal taane buna irratti buufanne, aalima nama sadi afur dhufanii, akkawanti sadi afur yoo nuu banan, dirjjitii guddaa isaan waa ijaarani. Nuti mana addatti mataa mataan bitan nun barbaannu. Dirjjitima wayii yoo nuu banan, achi keessatti walittuu hara baafanna. Addunyaan nutti yoo hafe walitti anneen gadda dookun jiraate badhetti hafa. Nama na fuudhuun dhabaa. Isinii galee tokko bari, isin tokko bari, tokko obboleettii qabdan, tokko obboleessa qabdan, tokko hokii haadha akka waa qabdan. Anumaan qabu bar. Waan garaa isin nyaatu ilaalame. Kaaniin qabadhee guddifadheen qabu bakka facaate, gargar facaate bakka kaan ammaan booda maal naa goote. Facaateetti bakka hunduu. Isinii galee. Kanaafuu madaa kanan baadhee taa'aa jira. Keessi kiyya na dhukkubaa jira. Obboleewwan kiyya, birrii takka isinirra hin gaafadhu. Wanni isin gaafadhu yoo jiraate, du'aayii qofa naa kadhaa. Osoo hin du'in, osoo akka onneen tun keessi kiyya kun akka nama daa'ee dadhabe kanaan akka hin duune, ijoollee tiyyan akka wal argu qofa du'aayii naa kadha. Addunyaan kalillee ijoollee tiyya rakkoo irratti hin guddise. Ammoo waadheen ture rakkoo san, nama of duubaa dhabuun mo'achuu dadhabe malee. Ammas ni mo'adha yoo fayyaa qaba. Bicha wannan kadhadhu du'aayii qofa. Ati osoo taate ilmoo ta'e gana dhabdee hafuura ganama galgala warri dawwaltan. Ganama galgala haadhatti abbatti dhiifattan, xiqqoos taata hafuura dhageettan. Kama dheengadda dhaqee ilaale san warra hafuura dhabeera kun hojii tokko hoyiif deema. Salxanyaa deemee maali maali jedhan, hin jiru hafuurri isaa. Isinii galee. Kanaafi du'aa naa godhaa. BBC waan tokko tokko irratti marrajaa gashadheera. Ilmoo koo isa amma inni waraansa jiru suni waraansa jira jetteetudha, aadi waraansa akka jirutti of amante. Isa bade sanoo, isa dhabame sanoo, isa xinnaa Isa sanoo. dhabame dhiiseera. Munaa xiyya sabbareera. Oromoo itti iyyaan ture, sagalee naa ta'a. Viidiyoo naa maxxansaa. Bakka geettanitti sagalee narraa ta'a. Dubbadha, niin dadhabe. Bakka keessi koo na dadhabe bakka munaa niin dadhabe. Dhugaa Rabbii niin dadhabe bakka. Dubbachuma mee viidiyoo kiyya kana haga dhumaa dhaqaa dhageeffadhaa, mee Rabbumaa jedhaa, mee haga dhumaatti dadhabee gara Rabbii deebi'ee, yoo viidiyoo kiyya tokkicha osoo ijoollee tiyya wajjin hin bosonne bossote yoo jiraate, mee fida. Mee dhaqaa iska dhumaa irra laalaa, mee dhaqaa. Mee deemaa laalaa. Mariyam, namni as jala deemu Raayyaa Abbaa Mancaa kun dhugumaan raayyaadha. Isinis osoo taate ilmoo miti bara, ilmoo dhabne, ilmoo keessan dhabdanii, dhugaa Rabbii birrii barbaaduu deemtan, namni akkanaa ni jira. Ani bari niin dadhabee bar. Ani bar niin dadhabee baran. Ani bakka hin ifadhee bar, nama ifadhe bar. Nama baay'ee maqaa isaaniin Nama banatee. dhabee bar, nama ofirraa dhabe maal, ani Oromoo ta'uu kootti Raayyaa shakkee bar, dhugaa dubbachuuf. Raayyaa miti. Yaa jamaa, wallahi isa abadha. Ilmoo dhama dhabanii tokkollee waraana. Afoo totteetti garuu dubartii kana adda arguu goote sirratti. Anuu har'aan arge, kaleessan arge, wallahi takka arge. Nama seenaa akkanaa qabu hin callisu. Yoo xiqqaate xiqqaate viidiyoo tokko darbadhee fi illee biraa deemu malee hin callisu. Inni lammaffaan immoo tarii ijoolleen danuun hin beekna turan silaa yeroo isinii Mubaarak si komadheen ture naan jettu. Wallahi Rabbiif jecha waa godhaa, saatii waa godhaa turetti rafiitii hin qabu. Rafiitii hirriba qaba, akkuma nama hojiidhaaf rafiitii hin qabne yeroo sanatti hojii rafiitii hin qabu. Sagalee yeroo jalaa ta'u jechuudha. Sagalee yeroo isinii ta'u isinuu na taajjabdu.